Mucaa hambaanta. Mucummaan kun dhalaa kaanii kaan geelota kiyya jaarsottii isaanii dhaluma hin geessineef hin qabu. Maal si biraa godha too? Boofa mucaa miskiina lillaahiidha maal taate? Miskiina maali? Geelota kiyya anfariise muka mititti isaan fannisee jira. Hangaan beeyne yoo hojii biraa isin waliin beeytan malee an mucaan nama nagayaatti hin beeka. Hojii maal biraa waliin beeyna? Geelonni kiyya isuma kanarraa boo'e. Isa footoo isaa gudiddoo na agarsiisanii jira. Taan tokko uffatutti fida. Taan tokko qumxaa tattu uffatutti fida. Akkamitti ati jala deddeemaree abbaa marjaa? Maal masa? Nu dararte. Beey magan. Dhala Jaappaanii fi Chaayinaa irraa buutu jira. Taasiitu nu cinqite. Beey magan. Maali? Ee bara Jaappaan irraa dhufte. Yaaboo an dhalumaati fiddu keessa. Ila arraa takkaan na gammachiise isii san ta'uun dhabdu walleeni. Dafii gaaboo dafii naan dhaqqabe. Kun nu yaasi. Mallaqa dira kanaatu isatti na garagalche malee mallaqa dira kana argisiifteeti saahiba kiyyatti garagale malee akka isa sirri jaaladha sirri ni beeytaami akka Niin beekaa hoo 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 ni yaasi hoo siifi isaa hoo siruma san jalatti ni sinawwa. Eh? Mee isii. Dhufee ala kana dhufteetti dhufteetti ala kana. Kunoo na fidee jira. Hayyee odeessi. Mee har'aan tana gabayaan maal fakkaatti? Gabayaan barmaayii kana namatti tottolti sirri namatti tottolti ilaal wanni haaromni illee seenaan seenaara. Ammas wanni illee harkaa ija nama harkisu waan Chaayinaa fakkaatu waan Hindii fakkaatu waan Arabaan kana fa'a yaadaa bashbash maal beeku. Keessaafuu maayii kana Chaayinaa Hindii fakkaatu tana xiqqoo nu biratti sirriitti argamne malee ta Araba fakkaatu ni fa'a guyyumaan dhuftee lafa guuttee magaalaa irra irraa jirra amma kana. Ee dhugaadha wanni ija xixiqqaataa tun hedduu jira jaani. Akkami isaan kun hojiitti ati silaa agartee jirta? Hojiitti ani hojiin kiyya kaa jala marmaroo osoo hin ta'in jaluma qabee namaaf geessuudhaan illee. Ati nuuf fituudha malee ati fi ilaaluu miti jechuudha. Hojii kiyya sanii miti ilaal martuu hojii qaba. Warri ilaalu akka keetii kana fa'a kaa'u qabnee siree irratti itti geessine. Ee jii dhugaadha. Bar nuti atu Hasan laal tana laaluu malee waa tana jala argannaan nama fiduu malee bara qaqqabnee lallaaluu sanii hojii ittiin qabne. Hayyee mee oduu biraa dhiisiti. Kaniin joon ammaan tana amma dura wanni na fiffidde tun beeyta anuma harka beeytii waan lallaaftu takka. Hin gammachiifne si'a. Bar hanga si galatoonfachuun dhiisu maaliif waan adda addaa tana waan na fiddumaafi jechumaafi malee wanni dhiyoo tana fidaa jirtu hedduu lallaaftuudha. Mee jajjabduu gartee waan na dandiyaa ga'anis na gartaame wannoo. Bara naayyoo tan fiddu dheeti malee wanni akkasii anuma bira ciisa wanni guguddaan sunniin ka meetiraan dhamee jiru jira meesii fida. Egaa waan jabaa nan laali mee waan amma duraa san ka sin deebisu jeetuma gaa gartee garaa kanaan laafa beeytee kanuma kana keessa amma waan ciccimaa naa laali. Ati yoomi barbaadda ammatti? Ee beeyta taraa tana bikka waliin quba qabnu sanillee miti. Achiis ni jijjiiraan jiru jira. Haati manaatis beeyta deemeetiin ganda laalaa waan jiru takka dhiyoo tana gurrarra na ba'aa jira beeyta. Deemuun ooltuuti. Yoo gartee asumatee gaarii na fakkaata yoo isiin deemte garuu waan jajjabaa fiti yoo hoggaati. Manuma keetiin? Inni deemtii miti bar isiin. Jechuun mana keetitti yeroo itti baran mana keetitti dubbii rakkoo qabu nan dhibu garuu atis bultiin ta'e akka diigamtee anis wayii riskiitii dhabaa jechuun na yaachisaara. Lakki lakki tanaaf hin yaaddee amna fagoo deemtiiti. Ati riskiitii abadan hin dhabdu tatiyyaa fi tasii dhiisi ammoo sanultii tiyyaa gartee gaa anuu gartee bultii tiyya gartee ni yaadaa beekta. Ta riskii teetii ammoo hin dhabdu. Ta bultii yoo taate anuu bargaa wanniniin tana qusannaa godheetiin ta alaa tanatti gartee akkanarraa miidhamneef. Ammoo gartee gaa ta tanaan sodaatin tanaan sodaatin ati waan jajjabaa na fidi amma taraa tana meeshaa Chaayinaa tana narraa dhiisi. Meeshaan Chaayinaa tun akkanumatti adda luluqqaati beekta. Taraa tana meeshaa Jaappaanii fi ta akka Jarman fa'aa gartee waan ciccimaa akka Jaappaan kana faana fidi. Abshir abshir si buusa haga na biraa ogettee na bilbilsa akkatti rakkoon qabu wanni inshaallah akkas gammachiiftu rakkoo abdii qaba. Mee haa ta'u waan gaafa biraa si biraa. Maal jette maal jette? Jechuun kaa guyyaa duraallee kaa waatu si bira hafee deema. Yaa boo bargaa sirrumaa hin qaanfadheetuma malee bara. Hedduu sirraa qaanfadheeti malee. Wanni taraa tana yoo tana fidde isaan bar ifiifuunarra luluqqaateetiin bar firaashumarra duraa hin ari'ee bar sirraa qaanfadheeti sanfaa amma hisaaba jettee natti himatta bar tan amma dura fuutee bara maammila jeeti gartee waliin gaddisiisnu maammila jee si dhiisee naaf ati gidduu gaa maammilummaa daraniis iccitiin teenyaa seente beektaa ammaan tana kabajaa tiyyaa sii harkaa qaba. Kanaafuu tasanii san duraa dhiisiiti ammoo mana giyaa fidiiti. Wayyaa fudhadhu. Jechuun kaa illee nu miidhu kaa san maali atis hojii kiyya ni beekta ammas immoo wanni akkanaa nan naqwana fidi jennaan dhuma fiduudha malee tasi dandeettu tasi hin dandeenye ani si ilaalee si hin finne fuula laali naa fidette malee sana dandeettu kaan qabii naa laali naan hin jenne atillee keessa kee akkasii natti ni malee hin beektaa miree. Garuu ani immoo waan dalagu waan bultii yeroo mara bultii kiyyallee dhabuu fi yeroo mara tumaa jalaan naga'uu ni beekta ati mallaqa kana. Waan akkanaa nama hin miidhin kaa osoo maal taate. Sin gaddisiisu gaayitii iccitii teenya jabeessiiti. Iccitii jabeessuun narrumaa mi'aawa. Amma gaa eegeetteefuu amma waa takka hin jiran yeroo tanaafiiti fidiitii gartee naatu ta dabarte hojjisii kanna ammoo taraa tana meeshaa gartee jabaa ciccimaa gaa. Abshir abshir irraa. Hisaaba duraa wajji akka ati sirri fudhattee itti gammaddu anis na gammachiifte. Abdiin sirraa qaba. Abshir abshir. Qaama qabu wayii fidi gaa cimaa. Abshir abshir abshir. Ammoo yoon fide hisaabatis bakka takka kennuu hin dagatin gaa. Homaa tasanii narra dhiisi. Hooma cimaa na fidi malee hisaabni kee lallaafuma sanarraa eegale. Okay okay. Bilbilaan na bilbilta. Mana si goota? Ani jiraata. Haa ani bara xiqqoo abbaa mana keetii wajjin waa xiqqoo haasaa wayii geggeessee fi gabbu'aadha. Akkam haasaa maalii geggeessitee? Haja kiyya isaa jidduu waan jidduu lamaan jiru waan hojii irra waa haasa'ee. Ani salaamaa tura jiree. Ati abbaa mana kiyyaatii wajji deddeebitee waan haasa'ee siin hin jenne? Jechuun kaa. Wanni kiyyaa hundufi siin hin jenne? Bara kanaan jettee garuu anis hojii dhiiraa ho'iis malee hojii shama waan dubartii keessa inni miti wanni waliin geggeessinee waan hojii kiyya waan dhiiraa kan jechuudha. Hundumaa namni harkaa jiru islaamota jedhu fuulaati. Boo Hassan. Mucummaan kun maal asii godhe hab habiibtii maali? Taa'anii achuma. Mucummaan kun mana kiyya dhufu siin hin jenne. Maal asii godhe mucaan kun mana kiyya? Mucaan maal balleesse? Hojii maalii waliin qabda? Dhalaa hin taane hin deddeema. Waan hin taane godha. Ati abbaa bultiiti. Inni waan dalaadheedha. Maal jalaa goota? Mucaa hambaan ta'a. Mucummaan kun dhalaa kaanii kaan geelota kiyya jaarsoottii isaanii dhaluma hin geessineef hin qabu. Maal si biraa godha too? Rooba mucaa miskiina lillaahiidha maal taate? Miskiina maali? Geelota kiyya anfariirse mukamititti isaan fannisee jira. Hangaan beekne yoo hojii biraa isin waliin beektan malee an mucaa nama nagayaatti hin beeku. Hojii maal biraa waliin beekna? Geelonni kiyya isuma kanarraa boo'e. Isa footoo isaa gurguddoo na agarsiisanii jira. Taan tokko uffatutti fida. Taan tokko qumxaa uffatutti fida. Akkamitti ati jala deddeebaree abbaa mana kiyyaa Hassan ani waan akkanaa kan narraa dhis. Nama taane naan sassaayibin nama taane jalaas naan deddeebin. Laal si himee hin jiraani. Amma mucaan nama nagayaati siin jeeti. Nagayummaa hin qabu. Na dhagee dubbii hedduu narraa dhiisi. Mucaan nama nagayaati. Hojiin isaatis hojii gaarii qaba mucaan. Hojii maal hojjeta? Hojii akkanaa tana anuu irratti hin dhageenyeeti. Yoomirraa wal beekna? Eessaa dhageesseeti? Nama nama akkanuma lafaa kee jibbuu wajji nama hin jibbin. Mee ati hojii isaa tabeettu naaf himi mee ayyee naaf himi. Mucaan Chaayinaarraa meeshaa fichisiisa. Meeshaa nagayaa Chaayinaarraa fida. Jaappaan irraa fichisiisa. Jarman irraa fichisiisa. Nama meeshaa fidu wajji dalaga mucaan. Waan biraa maal dalaga? Meeshaan tun walii lamaa bara. Dhala buusamoo meeshuma nagayaa? Dhalaa Jaappaanii fi Chaayinaarraa buutu jira. Anta nan beeku tana si beeka. Dubbiin irraa dhiise amma. Maal masa? Nu dararte. Beeyi magan. Dhala Jaappaanii fi Chaayinaarraa buutu jira. Taasiitu nu cinqite. Beeyi magan. Maali? Ajaa'iba kana! Namni gisee waan dhugaa namatti himes namni ni lola. Namni ammaan tanaa dhugaan fadhuu bara kijiba malee dhugaatti himnaan lolee harka faffacaasaa deema. Bahee maganaatu yoo barbaadde. Haayi. Maal masaatiin deemee telefoonuma kana laaqaa jirtu maal irraa eegda maaltu keessa jira telefoona kana. Samaan keessa hin jirre jira addunyaan guutuun asuma keessa walitti qabamtee. Mee nu kan seeyyaan tottolfadheetiin jira ammaa karaa warra keenyaa yaana. Dandara isa moo? Ee Saan sitti himne bara ganda soddaa kana beektaa. Ganama gizeen dalagaa deemu hulaa qalaw qalaw godhee isaanuma kana hojii koo kana ni qaanfadhaan barbaadu bara. Deemee Humaa rakkoon qabu nu kaasire. Sanu kaasa kaasa ganda keenya kana irraa turtee jirta hin dheeyneeti torbee kuteen sitti himeeti amma akkamitti hin dhaqu naan jetta warri keenya wanta akkaasi daddabee beeka. Eegettee fugaa amma taraa tana dhaqiiti torbaan kanaati. Anis hin qophoofne beektaa. Ganda soddaa harka qullaa dhaquunis na qaanfachiisa. Guyyaan achi dhaqu re'ee fi hoolaallee ta'ugaa waama xiqqoo takkallee waan isaan gammachiisu fuudheetiin dhaqa jeetii yaada qaba. Amma deema taraa tana taraa olii waliin deemnaa. Deem hoolaa kanuma jiruun sii qalaa hoolaa si beeksise. Anaa mi baran isaanuma fuuluma isaanii san gammachuu irraa arguuf gizeen hoolaa geessee. Tara tana dhaqi deemi. Amma waan akkana si goggoda tana sumarraa hin baasaa hin irraanfatin. Boo? Boo? Maaltu si fide asii fattase mana kana maaltu si fide? Maali taayi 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 keessummaadha taayi. Taayi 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 maali? Anuun hin beeka waan na fideetiti. Boo? Mana keetuu akka hin dhufin naan jette silaa maaltu mana kiyya si fide silaa har'a? Har'a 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 jechaan oliin na dhageessiif himaati. Siifi abbaan mana kiyyaa maal walitti qabdan? Maa guyyama san siif mee bira hin deemne hojii hojiiti hojii dhiiraa sin jedhee sitti. Hojiin tun maalii siin deemara hojii ta'e naa himee jiraati na dhage. Akka meeshaa Jaapaanii fi Chaayinaa fi biyya adda addaatirraa biyya alaa Awurooppaa biyyi takka nafnee bara. Maal jaaniin Ingiliiz moo Ingiliiz sanirraa is fiddu natti himee jiraatiti. Ani moo? Ee Anatu meeshaa Ingiliiz irraa buusa? ee anis akka akkasitti meeshaa Jaapaanii fi Chaayinaa fi Ingiliiz irraa buustu sanitti akka isa bira na buustuun fadhaan isarraa. Anatu meeshaa Jaappaan irraa Awurooppaa irraa buusa? Ee siitu meeshaa Chaayinaa fi Jaappaan irraa buusta dhageessiif himaati. Anuma akka meeshaa Jaapaanii fi Chaayinaa gootee isa bira na buustuun fadhaani. Jechuun inni akkamitti sitti hime? Inni maal jechuudha silaa jechuu deemaa isaa inni maali? Na dhageessitti hima. Ee isumaan natti hime. Dalaguma isin hojjettan sanatti hime. Laasiif hima na dhageedha. Riskii isa cufuuf himti laal. Hoo qabadhu anuma akkasitti bira na buusiin siin jaa. Guuri. Duuba ati ta Jaappaan irraa buutu moo Hind irraa buutu moo Chaayinaa irraa buufeeta moo Awurooppaa irraa buufeeta? Tamii irra qaaliidha meeshaan tamiitu irra haraashiidha. Inni bar meeshaan ta qaama qabdu ta laalchallee qabdu naan jedhe. Yoo qaamaa kun alaa tanarra qabdu hin jirtu. Ta ilaalchaa tanarra qabdu hin jirtu. Ta deeminaa, ta taa'umsaa, ta dhaabbinaa. Bira nageessiis hin jee. Anuma meeshaa inni fadhu san goyiitii quj godhi bira na darbeetti. Jaappaan irraa gashaa buusu barbaadda amma. Tan fadha inni ta Jaappaan fadha moo Ingilizi? Jaappaan Jaappaan. Jaappaan fadha. Jaappaan masan na qoona. Duuba tarra tana naa kan ta'e yoo hojii kiyya akkamitti riskiin kee wayii citti jechaa barbaada. Na dhagee riskiin kee akkamitti citti? Laal gizee takka ta Jaappaan na goota. Gizee takka ta Ingiliz na goota. Gizee takka ta Chaayinaan na goota. Gizee takka ta biyya adda addaa na gooteetuma baatiirraa ta'e gizee inni sirraa sirraa ajajate hunda ani immoo fuutee biran na darbitaati. Addan cittu ni ida'amti malee inni irrattu. Tun Inni irrattu jechuudha. inni irrattu. Ijis keessaa gabbaa as filaatanii sitti dhuganaa. Taanaan rakkoon qabu okee. Mucaan kun har'aan tana akkamiin naan bilbilii naaf bilbilaaf malee. Har'a meeshaa cimtuu fidee dhufuu qaba gaa'e. Hayya dafi amma irra bilbili irra bilbili irra bilbili dafi harka jahin harka jahin harka Inni nu bilbile kun. Isa. Kaase jala. Kaase jala. Aboo maali ati? Gandi mana jiruuti eessa kuttisa? Fidii hokka waan waliin jenne san. Si eeguttiin jiraami guyyaa kana guutuu maal taate? Har'a yaadin takka inumaayyuu amman tana Jaappaar hin daarofteeti sapparaayiz si godhuu barbaaddi. Maal jechuu keeti hoo tana beeytuu dhufe? Walleen tun taamma dura na dadhabteen si'a. Ee bara Jaappaan irraa dhufte. Yaaboo annalumaati fiddu keessa. Ila arraa takkaan na gammachiise isii san ta'uun dhabdu walleeni. Dafii gaaboo dafii naan dhaqqabe. Ee sanuma ta'uun ooltu ati hundaafuu yoggumaan dhufe argita. Na eegi jaayis ta'e qophaa'e na eegi. Hayyee akkas taanaan gaagaariidhaati qophaa'itiin amma siruma irrattiin si eegaa'uwe. Dafi dafi naan dhaqqabe maallaqa feetis haamma dura narraa feeti haammaatiis waluma jalaan fudhattee deemta laal. Dafi dafi. Abshira abshira waan si gammachiisu harkaa si qaba. Firaash barra garaa gargar ilaali. Kolfaa taphataa na eegi. Ilaali. Kun nu yaasi. Mallaqa dira kana akka isatti na garagalche malee mallaqa dira kana argisiifteeti saayiba kiyyatti garagale malee akka isa sirri jaaladha sirri ni beeytaami akka Niin beekaa hoo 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 ni yaasi hoo siibiisaa siruma san jalatti ni sinawwa. Maal jechuu keeti? Jechuu kiyya sappareeshii isa godhachuu kiyya barsiin galma isaati. Laa yoo akkas taate yoo isaaf anas wal bira awwaalte manuma kiyya. Kabiraati sii ni hootuu maali ni jirti maal ni jirti hoo. Akkasii hin deemna. Shandane hoo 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 tanaa sii ganaasa. Jaayis taate qophooftee eegaa taame. Rakkoo qophooftee jira. Kunoo na fidee jira. Ana bar meeshaan chaappaa. Na fidee jira ana bar meeshaan chaappaa. Meeshaan hin jiru. Ana bar hin jiru. Wayi suuta jira. Dalagaa ta'e ta'e irra si dhumatee jira. Arra laala sitti sagaa isaan kutaa si jira. Joosiin asi fide. Arra sagaa isaan kuchisa. Arra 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 si miisu. Arra meeshaa shaayinaa meeshaa chaappaa meeshaa suuriyaa. Alabatti jirta arra meeshaa chaappaa ta'e si fidee jira. Arra bar weh ciisi ciisi mee arra si dhumatee jirti ciisi. Arra laa si reessa kutuu fi deema arra. Arra laa ee si ajjeesu fi arra si dhumatee jirti. Arra laa si reessa kutuu deema. Maaluma bakka nama goota bara meeqa hojii nyaanne naaf. Waan sitti illee gargaaruun barbaanne malla guddaan afoo qabde dhiifama narraa ta'e kaa. Arra hoot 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 hoot. Waan na dabaltu jira. Hoot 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 hoot. Hai maala khiyla. Hai maala khiyla. Maal jechi maal jechi? Hai maala khiyla. Hai. Ati rabbiin sodaattan maali? Rabbiin sodaattan. Hai. Ati rabbi sodaattu. Ani siin jedhe ati rabbi sodaattu. Qoome meeshaa Chaayinaa fi meeshaa Ingiliz fidi. Hai lafa maallaqa. Us. Hai lafa. Hai. Ati mee masaa kanatti Joosiin haadha. Bahi siin jedhe. Bahi. Arra siirumatti garaa kee eenyu addanu qaba. Dhugaa namni addanu dhorku hin jiru. Odoo dhoyitee waan takka nan gooneen ifumaaf irraa gaggabaa.